Jireenyan agarre duunees hin dabarre. Maal kan dur himnaree dubbiin akka lanaa takkaa nun dararre. Nu waan dhibe dhibe addunyaan nun barre. Beelaa nu daguugee bara meeqa ga'ee yoo biyyi hundi iyyu eenyuun nu dhaga'e. Erga namaaf loowwan dhumee biyyee ta'e kunoo abbaan irree reef kadhaatti ol ka'e. Inni kadhatamee dhufee biyya ga'e kaan ijaan hin argu gurrumaan dhaga'e. Takkaa yoom dabareen hirmaannaa nu ga'e. Akka jedhanutti nurra dabarfatee biyya biraa ga'e. Yaa beela hammeenya yeroon kennisiisu aayyoo hoosifattu dhukkubsataa ciisu. Daa'ima sii hootu harma afaan hin jiisu. Ijoollee xixinnoo kan hin jiruun beeyne naman gaddisiisu. Ajaa'iba lama dubbii nama dhibu yoo hubatee ilaaleef namni qalbii qabu. Kunoo biyya keenyaa kan mootummaa qabu. Kan ummanni isaa waan nyaatanii bulu dhabu. Asuma ollaa keenya biyyi Somaaliyaa kan mootummaa hin qabne. Kan aangooftee hin teenye kan beeloftee hin beeyne. Nuyi biyya bishaan meeqa maddu jidduu teenyee beelaan daguugamnee kadhaadhaan addunyaa hunda waliin geenye. Kunoo bara sana kana jibbaaf jennee nu yoom irraanfanne sagalee abbaa irree gaafa dhaggeeffanne. Misoomaaf qophaa'aa jennaan dhugaa seene waan qabdan kennadhaa akka lamuun beelofne. Maqaan isaan bareeda waldaa misoomaati jennaan gagammanne. Misooma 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 erga jalqabame waggaa meeqaatama eessatu misooma biyyoonuma sooma. Aangoota oomishama siyaasa akka Rooma. Uummanni waan nyaatu dhabee beelaan dhuma maal maqaan misooma biyyoonuma yooma. Galaanni gurguddaan biyya keenyaa yaa'u. Lafaa diddiriiree hadiyyoomee taa'u bishaan jallisanii biyya beela baasuun misooma ni ta'u. Utuu oomishamee dachiin biyya keenyaa Afrikaadhaan ga'u. Kunoo gaafas dhugaa seene yoom kanatti beeyne dachii biyya keenyaa nu misoomsuuf jennee silaa maal qabnaa miti si hafte urgufannee 100,000,000 meeqa ga'eera nuun jennaan baay'ee isaa gammanne. Kunoo eegnee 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 waan misoome dhabne bara dhufaa dabraa beelaan daguugamne. Horiin misoomaa sun mee eessuma dhaqe jennee yoo gaafannu dubbiin karaa maqe. Ganda abbaa biddeena bashannansuu dhaqe dhiifamaa naa godhaa diqqoon karaa maqe.